ሉቃስ ምዕራፍ 7 ቁጥር 11. Ergasii Yesuus mandara Naayin jedhamuun dhaqe. Bartoonni isaaf namoonni danuun isaa wajjin dhaqan. Inni balbala kellaa mandarichaatti yommuu dhiyaate, kunoo namoonni reeffa baatanii itti dhufan. Maal baatanii? Hospitaalatti geessu? Eessatti geessu? Hospitaalaa? Buufata fayyaa? Awwaalcha. Namoonni reeffa baatanii itti dhufan. Inni du'e immoo haadha hiyyeessaa tokkoof ilma tokkicha ture. Haadhi hiyyeessaas tokko, ilmis tokko. Namoonni baay'eenis mandaricha keessaa haadha isaa wajjin duukaa hin bu'u turan. Gooftaan yommuu ishee argee ho'ee fi "Hin boo'in" jedheen. Hiiqee siricha harkaan qabnaan warri baatan hin dhaabatan. Inni immoo, "Dargaggeessa nana, siinan jedhaa, ka'i" jedheen. Achumaan inni du'ee ture ol jedhee taa'ee dubbachuus jalqabe. Yesuus akkasitti haadha isaatiif isa deebise. Hundumti isaanii na'anii, "Raajii guddaan nu keessaa ka'eera. Waaqayyo saba isaa ilaaleera" jedhanii. Waaqayyoof ooqubaa dhiyeessaniidha. Ameen. ኢየሱስ ጌታ ነው። Mee harka ol kaasaa jedhu dhuunfadhaa. Sirriitti dhuunfadhaa. Hojii diinaa kaabarraa, kibbarraa, baharraa, dhiyaarraa ergamu humna dhiiga Yesuusiin qabeera. Waraaneera hafuura budaa. Waraaneera. Waraaneera. Zikatus penda piraatiyaa. Waraaneera. Iyyaa, "Waraanameera" jedhaa. Jedha, "Waraanameera" jedhaa. Harka kee ol kaasi. Yeroon ati nan fixe jette sun Yesuusiif jalqaba. Ilaa, sittan hima waan tokko. Yeroon ati hin dhume jette sun Yesuusiif jalqaba sii ta'a. Hin dhufaa wanta du'e sana maqaa isaa sii waama. Hin dhufaa, hin hafe waan ati jette sii jalqaba. Hin dhufaa, hin dukkanaa'e isa jette ifatti jijjiira. Hin dhufaa, hin cufame isa jedhame sana banee si argisiisa. Yaa toofikaati yaa. Iyyaati akka jedhaa, "Itti naa dhufa" jedhaa. "Yeroo dhumetti naa jijjiira" jedhaa. "Yeroo dhumetti seenaan koo jijjiirama" jedhaa. "Yeroo dhumetti balballi naa banama" jedhaa. "Yeroo dhumetti yaadatama" jedhaa. "Ergan humna fixe" jedhaame, humna naa ta'a jedhaa. "Ergan qabeenya fixe" jedhaa. Qabeenya naa ta'a jedhaa. "Ergan beekumsa fixe" jedhaa. Beekumsa naa ta'a jedhaa. Dhufee naa jalqaba namni jedhu ameen jedhee ta'u. እንደሲካ እንደ ራሳችን ያለቀ ጊዜ፣ ለአብርሃም ያለቀ ጊዜ፣ ለሳራ ያለቀ ጊዜ፣ ለነሱ ጊዜ እስከ 45 ነበረ። ሳራ 90፣ አብርሃም 100 ምናምን። ኢየሱስ ሄደና አብራቲያ አርኮሊን ቀፍቱ waan sitti hima, hin dhufa, gamaaf gamana tokko godha. Harka kee ol kaas. Itti dhufa, sii jijjiira. Itti dhufa, waan haaraa sii godha. Itti dhufa, karaa haaraa sii jalqaba. Itti dhufa, balbala haaraa sii banam. Itti dhufa, waan haaraa harka si qabachiisa. Yuugaa baqayyadiyaa hin dhumeetti ati hin jalqaba. Inni immoo du'aa baatanii itti dhaqan. Maal baatanii? Du'aan hafee reeffa ta'eera. Manaa erga ba'e maal? Reeffa. Yeroo mana keessaa du'aadhaa, erga manaa ba'eeoo reeffa baatanii itti dhaqan. Yeroo baay'ee naasaa Yesuus Kiristoos akka seera kakuu moofaatti luba. Lubi immoo reeffa hin tuqu. Reeffa sana tuquu waaqarraa dhufe. Cubbuun nu ajjeesee siin galum, siin galum. Cubbuun nu ajjeesee, biyyi lafaa nu ajjeesee, jal'in nu ajjeesee, seerri nu ajjeesee, nu du'ee taa'utu dhufee fannoo irratti itti bu'e. በቃ ያለቀ ያከተመ ከዚህ በኋላ የለም የተባለው ኢየሱስ ከሰማይ መጣና በሕግ ሞተናል፣ በምን ሞተናል፣ በአእምሮ ሞተናል። ኢየሱስ ከሰማይ መጣና በጎልጎታ ላይ ተፈጸመ ነው ያለ። Ol kaas harka, waan sitti himaa. Meedaa waluma kaas. Kana booddee kan koon jiru harka diinaatti galeeratte no ያንቺ ነገር ይጀምራል። አባቴ ምስክሬ፣ አልፋና ኦሜጋ የሆነው ያንቺ ነገር ይጀምራል። Hin jalqaba dhimma kee, hin jalqaba dhimma kee, hin jalqaban jedha jedha, hin jalqabama jedha. Ta'ame wuugaate yaane jechi waaqarraa dhufe du'aatu jiraata. Jechi waaqarraa dhufe abdiin jira. Jechi waaqarraa dhufe boqonnaa haaraatu jira. Jechi waaqarraa dhufe nagaa haaraatu jira. Jechi waaqarraa dhufe karaatti naftu ati. Jechi waaqarraa dhufe jireenya haaraa jalqabda. Jechi waaqarraa dhufe ulfina haaraa jalqabda. Jechi waaqarraa dhufe fayyina haaraa jalqabda. Iyyaati ameen jedha. ሂካሚያ ቶላ እርሱ ያለውን ስሙ፣ እርሱን ብቻ ስሙ። እኛም ቤታችን ውስጥ እርሱን እንሰማለን፣ እሱ ያለው ይሆናል። ይሄ ነው ምስጢሩ። Efraatii alaarraa baqaqe. Yaaqoobis Yihuudaan isa dhagaa waan ta'eef mana keessaanii isa dhagaa eewu nagaa isa dhagaa. Ichin qaalaat hiraafaa gatii alaarra ol kaasee harka kee biraatoo laarraa babagayya. Akka ati rakkachaa jirtu, akka ati dhiphachaa jirtu hin wallaaleetu hin taane kan keessi ficcisiisaa jira. ያንቺ ነገር የራስሽ ነገር እያስጨረሰ ነው እንጂ እየጨከነ አይደለም። ባይዘው humnan qaba baraate jettu, firan qaba baraate jettu, kaashiin qaba baraate jettu, bifan qaba baraate jettu na siif xumuruu barbaada malee sitti garaa jabaatee mini akka jedhe Waaqayyo siin jalqaba. Namni tokko dhaabatee dafee ameen jedhee haa ta'u. Siifan jalqaba. Dhimmati cufte sanan jalqaba. Isati keessa deemte sanan jalqaba. Isati awwaalte sanan jalqaba. Isati kana booddee hin jiru jettan jalqaba. Yeroo dhumaa. Yeroo dhumaa. Harka ol kaasi. Iloo gaba gayyadii achee katii adaaboo galaba gatiyaa. Akka jedhu Waaqayyo situ xumure malee an siifan jalqaba. Situ cufe malee an siifan bana. Situ raawwate malee an siifan jalqaba. Situ awwaale malee an du'an sii kaasa. Situ hin jiru jedhe malee an siifan jiraachisa. Situ badeera jedhe malee an jireenya haaraa si jalqabsiisa. Wayi nora. Riila haba gayyadii achee katiyaa. Akkasiin jedhe Waaqayyo ati hin fixxe ani immoo nan jalqaba. Jaaloo bakaansu gumaara haba gayya. Oluma kaasi. Siifan jalqaba siin jedhe gooftaan. Isatti yaaltee dadhabdee kana booddee hin jiru ani fixeera jette siifan jalqaba። ባንቺ ሙከራ ያለቀ ነገር ኢየሱስ ይመጣልና ይጀምራል። Nama sin bira jiru itti maatii nan jalqabe isaa wajjin jedha. Yesuusii wajjin jedha. Nan jalqabeedha. Taa yeroo Waaqayyoo jala darbuun dhaabbatanii hafuudha. Goganii hafuudha. Sirriitti na dhaggeeffadhaa. Sagalee ol kaasaa Yesuus hin dhufa jedhaa. Inni iyyuu dhaabbatanii eeguu isa gaafata. Ulfinaan dhaabbatanii isa eeguu gaafata. Yeroo isaa beeku jedha. Yeroo isaa beeku jedhaa kaa. Yeroo isaa beeku. Namoonni baay'een yeroo Waaqayyoon beeku waliin dhaamaadha. Yeroo Waaqayyoon beeku. Namoota dhugaadhaan, namoota qajeelummaadhaan, namoota garaa guutuun gooftaa namanni waldaa keessa ta'an qalamii dibamaadha. Kun yoo murtan keessi isaa adii miti. Kanatu murtani keessa adii miti. Qalamii dibame waan ta'eef. Yeroo Waaqayyoo yeroo keetti utuu hin taane yeroo kee yeroo Waaqayyootti። የእግዚአብሔር ጊዜ በእኛ ጊዜ adjust እናደርጋለን ሳይሆን የእኛ ጊዜ በእግዚአብሔር ጊዜ adjust እናደርጋለን። ምን ማለት ነው? እንጠብቃለን። Akkan dursinetti akkan durfamnetti dubbadheera kana jedha na duukaa akkan hin dursinetti jedhame akkan hin durfamnetti jedha. Yeroo Waaqayyoo ጊዜውን ማወቅ yeroo Waaqayyoo yoom sa'aatiin Waaqayyoo yoom hin dabarsite moo itti deemaa jirta? Hin dabarsite taanaani baay'een gadda. Itti deemaa jirta taanaan garuu sin jajjabeessa. Ciniinnadhu harka keessa galfata. Kanuma. Raatii alaa raba gayyadiyaa jeeqatuu alaa raba gayyadiyaa. Yeroo ati eebbifamuu qabdu, yeroo ati ce'uu qabdu, yeroo ati milkaa'uu qabdu, yeroo ati harka keessa galfachuu qabdu fuula kee dura jira taanaan dhaggeeffatu dhima. Dabarsiteetta taanaan garuu nan gadda. Garuu isaaf wanti dadhabame hin jiru. Dhaggeeffadhaa. Kanaaf yeroo dhumaa jechuun yeroo Waaqayyooti. Jedhaan aduukaa yeroo dhumaa jedha. Yeroo Waaqayyoo jedha. Anatu fixe maleedha. Waaqayyoon finneedha. Ofumaa gogdi kana booddee hin jiru jedhanii isaantu goge kan kee jiidhaadha. Warri Waaqayyoon eeggatan akka maaliidha? Akka muka bishaan bukkee. Bonaa ganna maal ta'u? Hin lalisu. Hin goggeessiin jedhan malee ati lalisaa jirta. Akka gogde isaantu beekaa isitoo beekaa achi deemaa deemaa lalisaan jira jedha. Jedha lalisaan jira jedha. Dubbadhaa lalisaan jira jedha. Dhaabadhuuti akkannaan jedhi na duukaa ganaa waan haaraatti darbaa jedhi. Ulfina haaraattan darba jedhi. Ulfina haaraattan darba. Dibata haaraattan darba jedhi. Ayyaana haaraattan darba jedhi. Ayyaana haaraattan. Eebba haaraattan darba jedhi. Eebba haaraattan. Balbalannaa banamaa jedhi kaa. Balbalannaa bana. Kan koo jedhi mee. Kan koo. Ganaadha jedhi. Sichu jedhi. Asitti hin dhaabanne jedhi. Cufamee nafnee jedhi. Qabamee nafnee jedhi. Awwaalamee nafnee jedhi. Dukkanaa'ee nafnee jedhi. Namni tokko ameera jedhu. Akka jedhe Waaqayyo. Situ fixe malee siifan jalqaba. Situ awwaale malee du'aan sii kaasa። የተቀበረው ነገር ከሞት ይነሳል። የእናንተ ነገር ትንሣኤ ያገኛል።